Artiin Oromoo qabsoo Oromoo keessatti gumaacha akkamii akka qabu, sirbi Keekiyyaa Badhaadhaa daqiiqaa 5 keessatti qabsoo Oromoon, haala Oromoon keessa jirtu gabaabsee ibse. Miira akkamii akka nutti uume hundi keenyayyuu hin beeyna. Maaliif akkaan dhufee tilmaamuu hin dandeettan. Nama bara dukkanaa keessa sirboota afaan Oromoo warroota maallaqa hin qabnes bilaashitti viidiyoo waraabee edit godhee ummata biraan gahaa ture. Subscriberii gara 200,000 jalatti dhihaatu wajjin harkaa balleessanii jiran. Kana maaliif godhan? Diinni gurmaahee jira. Gurmaahaniiti yeroo sirbi Oromoo tokko maxxanfamu wanni amma namni waan biraa seha. YouTubeii gubbaa seentanii amma sirba yeroo barbaaddan, Itoophiyaan music jettee yoo barbaadde, sirba afaan biraatu, afaan Amaaraa fa'aatu siif dhufa. YouTubeii gubbatti akka iddoon nuti itti biyya taanee jirru, iddoon nuti itti aadaa keenya, eenyummaa keenya itti ibsannu, Oromoo music jettee yoo search goote sii gadi fidaa jechuudha. Afaan keenya akka afaan addaatti, akka afaan namoota hedduu dubbatu qabutti itti ibsachaa turreerra. Diinni kanatti hinaafuudhaan yeroo maatiin Oromoo jettuyyuu warri kun hin gubata, hin beektanii. Kanumatti hinaafuudhaan sirboo kaayyoon isaanii guddaan artii Oromoo jaamsuudha, balleessuudha. Dirqamaan akka nuti sirboota isaanii caqafnuuf YouTubeii qabsoo Oromootiif gumaacha guddaa godhaa ture kana Abrahaam Raayyaa harkatti cufanii jiru. Abrahaam Raayyaa yeroo inni haalli mijatee fi artiistonni keenyas maallaqa silaa YouTube irraa argachuu eegalan, bu'aan artiistotaas jalaa bu'aa artiistota keenyaas balleessanii, inni lammaffaa ammoo sirboota gara 800 oltu irra jira yoo dogongoruu baadhe, sirboota quality HD dhaan waraabame. Artii Oromoo ija dhaamsanii jechuudha. Kanaaf mee Abrahaam Raayyaa waliin turtii muraasa godhaa። እስቲ ባጭሩ እስቲ ምን አጠር አድርገውና ምን እንደተፈጠረ እስቲ ንገረን። አብይ፣ ያለው ነገር ምንድን ነው መሰለህ? እኛ YouTubeኣችንን ወደ 663 ቪዲዮዎች ነበሩት። ከነዚህ ቪዲዮዎች መካከል የመጀመሪያ ላይ የቢሊሱማ ድንቁ ላይ ሪፖርት ተደርጎብን ነበረ። ለዛም እንትን ይግባኝ ጠይቀን ነበረ። ይግባኛችን የመጀመሪያው ላይ ተመላሽነት ነበር። ኦልሬዲ ግን ያው ቪዲዮ ሪሙቭ አድርገውብናል። በሁለተኛ ላይ ከዛ በመቀጠል የተኩማ ትጆን ዘፈን ላይ ነው የተከሰስነው። ያንን ክስ ልክ እንደተከሰስን ደግሞ ምላሽ ሰጥተን ነበር። ምላሽ ይግባኛችን ውድቅ አደረጉብንና ለዛ ለአንድ ሳምንት ሙሉ ለሙሉ ራያ ስቱዲዮ post ም like ሜብን እያንዳንዱ share ማድረግ አንችልም ነበር የ community ላይ ማለት ነው። ከዛ በመቀጠል ወዲያው እዛው ላይ እያለ የሱራ የሚባል፣ ሱራ ግንዳባ የሚባል ሌላ ቪዲዮ ነበረ። የእሱ ቪዲዮ ላይ ደግሞ መጡብንና ለ2 ሳምንት ተቀጣን ማለት ነው። ለ2 ሳምንት ተቀጠን እያለ አንድ በመሀል ሌላ መምጣት አልነበረበትም ለ3 ወር ያህል ማለት ነው። Already ይሄ ሆን ተብሎ የተጠና ነገር ስለነበረ በሚቀጥለው ደግሞ ያኛውን ሌላ ቪዲዮ፣ አራተኛ የተፈሪ ዘርፉ የሚባለው ደግሞ ያንን ቪዲዮ ደግሞ እንደዚህ claim አደረጉብን። ከዛ በኋላ ሙሉ ለሙሉ ያው ራያ ሲሉ እንዳይተያረጉ ያንን ያደረጉ ሰዎች ደግሞ even ይህን ማድረጋቸው ሳያንስ በአደባባይ ወጥተው ራያ ስቱዲዮን ከእንትን ውጭ እንዳደረግ ነው፣ ከ YouTube ውጭ አድርገነዋል። ይህ የሚያሳዝነው ነገር እዚህ ጋር ሰው እንዲገባ የሚፈለገው ነገር even የተደረግነው ራሱ አሁን የጅማኛ ወይ አብርሃም ራያ አንድ ግለሰብ ነው። ይሄ የአብርሃም ራያ ሀሳብ አይደለም፣ ታሰብ ያለበት ነገር ማለት ነው። እዚህ ጋር ምንድን ነው የእኛን የህዝባችን የማንነታችን ደግሞ የትግላችን የሚያሳዩ ብዙ ዘፈኖች የተጫኑበት ቪዲዮ ነው። ለዛ ቪዲዮ ደግሞ ምንድነው በዋናነት አብርሃም ራያ ይህን ስራ ይምራው እንጂ በኋላ በእያንዳንዱ ከዘፋኝ ጀርባ እያንዳንዱ የእኛን ሀሳባችንን የምንገልጽበት even ትግሉም ራሱ ትልቅ ቀላል ሚና አልተጫወተም። በዚህ በነበረን የ YouTube ቆይታችን ላይ ለረጅም ጊዜ ማለት ነው። አብርሽ፣ ላቋርጥና ስለዚህ ምንድነው እዚህ ላይ ያለው ይሄ ነገር ላቋርጥ። በእውነቱ ራያ ስቱዲዮ ማለት ምን እንደሆነ ያው ሁሉም ሰው ያውቀዋል። ራያ ስቱዲዮ ማለት ለኦሮሞ ሕዝብ እንትን art ነው፣ ታሪኩ ነው። ታሪካችንን ነው ያጠፉት። ተደራጅተው ነው ይህን ሁሉ ነገር ያደረሱብን። ህዝቡ ምን ማድረግ አለበት አብርሽ? ህዝቡ ማድረግ ያለበት ነገር ምንድን ነው? አሜሪካ ላይ ያሉ የኦሮሞ ተወላጆች እንዲሁም የራያ ስቱዲዮ ደጋፊዎች ለራያ ስቱዲዮ የ petition ማሰባሰቢያ፣ ፊርማ ማሰባሰቢያ አዘጋጅተዋል። ያው በዚህ አጋጣሚ የኬሎ ሚዲያ ባለቤት ኪያሰኝን ማመስገን እፈልጋለሁ። እነሱ petition ባሰባሰቡበት ላይ እኛ post እያደረግነው ነው። እያንዳንዱ ሰው petition ኣችን ላይ ገብቶ ይህን ሀሳብ የአብርሃም ራያ ወይ የራያ ስቱዲዮ ብቻ ሳይሆን የእኛ የኦሮሞ ህዝብ እንደሆነ፣ የብዙ አርቲስቶች almost ወደ 663 ዘፈን ያለበት ስለሆነ እኔ ብቻዬን ይህን ሁላ የማደርገው ነገር አይደለም። አብዲ፣ የአንተም የሌላውም ድጋፍ ሲኖረው የተሻለ ቶሎ ይመለሳል ብዬ አስባለሁኝ እና በዚህ ላይ ነው መልዕክት የማስተላለፍ ፈልገው። እያንዳንዱ ሰው like ምናምን ብቻ ማድረግ ሳይሆን ገብተው ውስጡን መፈረም መቻል አለበት፣ sign ማድረግ መቻል አለበት። ሌላ ደግሞ የእኔ ጥያቄ አሁን ለምሳሌ ዩቱብ ቢሮዎች አሉ፣ active የሆኑ ትላልቅ ቢሮዎች አሉ። ሳን ብሩኖ አሜሪካ ውስጥ ያለው፣ ሎስ አንጀለስ፣ ኒውዮርክ፣ ሌላ ደግሞ ብራዚል ውስጥም አለ። የእኛ ሰው እስከዚህም የለም። ኒውዮርክ አለ፣ ቶሮንቶ ካናዳ አለ፣ ፓሪስ አለ፣ በርሊን አለ፣ ለንደን አለ። እንደ community እዛ ቢሮአቸው መሄድ ይቻላል ወይ? እንደዚህ አይነት እንትን አለ community ው በአካል? አሁን ምን ይላል መሰለህ፣ በተሻለ በአካል ቢሆን እኛ አሁን የሚረዳን ሰው ለምን እኛ ሀገር ቤት ነው ያለነው። ያው ልጅ ደግሞ ብዙም እንደዚህ የምንቀርበውም ሰው የለም፣ በስራችን የሚደግፈን ሰው እንጂ ነው ያለን። በተቻለ አቅም community ው ከበረታና በአካል የሚኬድበት ካለ especially ኒውዮርክ ላይ ብዙ ነገር መስራት ይቻላል ብዬ አስባለሁ። ለምን ጠበቆች የሆኑት ለራያ ስቱዲዮ በነፃ እያገለገሉ ያሉ ሰዎች እዛው አካባቢ ላይ ያሉ ሰዎች ስለሆኑ ማለት ነው። ማድረግ ያለብንን ነገር እናደርጋለን። ምንም እንዳይሰማ፣ ራያ ስቱዲዮ ማለት የሁላችንም ነው። አንተ ለኦሮሞ ሕዝብ ያኔ በጨለማውም ዘመን ያለምንም ክፍያ ለአርቲስቶች ስትሰራ እንደነበር እኔ ምስክር ነኝ። ለብዙ ሰው ስትሰራ ነበር። ለኦሮሞ በጣም ታላቅ ባለውለታ ነህ። Galanni kan kee bilisummaa haa ta'u. Amma artiist Shimallis Abbaabuu dubbifna. Artiist Shimallis Abbaabuu hiriyaa Abrahaam Raayyaati. Mee waan muraasa nuun haa jedhu innis. Shime. Hello. Nagaa, fayyaa keeti? Nagaa jirtu, akkam nagaa? Nagaa fayyaadha. Beektee, gurmaa'insa dhabuun jechuun yoo waa balleessaafillee yoo gurmaa'an gurmaa'insi akka bu'aa qabu warri diinonni keenya nutti mul'isanii jiru. Walta'anii aartii Oromoo, seenaa Oromoo balleessuudhaaf waan dalagame kana itti dhiheenyaan quba qabda. Amma akka Abrahaam Raayyaa irraa hubannetti petition yookaan mallattoon online sassaabu wayii qophaa'ee jira. Kan biraa ammallee biiroolee guguddoo yuutuubiitu jira. Fakkeenya Los Angeles, San Bruno, New York, as biyya Jarmanii Berliin keessas, England, London, Paris, Toronto, Canada qaamaanis warri communityn Oromoo deemee waan kana nuuf gaafachuu hin danda'a jedhee. Mee uummanni Oromoo maaltu irraa eegama? Egaa uummanni Oromoo, Raayyaa Istuudiyoo jechuun lafee dugdaa aartii Oromootis, lafee dugdaa qabsoo Oromoo isa jalqabaati jechuun danda'ama. Hanga ammaatti qabsoo amma ammaatti gaggeeffamaa ture keessatti aartiidhaan Raayyaa Istuudiyoo sagalee uummataa ta'uudhaan hanga ammaatti waan guddaa dalagaatti kan turedha. Eenyumtuu hin beeka. Bakka amma jirru kanarras kan qaqqabsiisne qabsoo Oromootiin, qabsoo aartistoota Oromootiin Raayyaa Istuudiyoo sagalee ta'uudhaan kan as hin ga'edha. Uummanni Oromoo itti ilaalanii akka diinonni keenya yeroo hundasaa hojii kooti jedhee itti bobba'ee sagalee Oromoo dhoksuudhaaf yeroo hunda isaa kanarratti bobba'aatii akka jiru beekee, uummanni keenya immoo dammaqee tuni petition mallattaa jiru kanallee mallatteessanii tuni Raayyaa Istuudiyoon gara online isaatti akka deebi'uu danda'u deeggarsa gochuu qabu. Namoonni biyya keessas biyya alaas jiran sagaleen uummata keenyaa, sagaleen aartii Oromoo karaa kanaan bal'inaan gaggeeffamaa waan jiruuf, yuutuuboota hedduu jiran keessaa Raayyaa Istuudiyoon isa jalqabaa isa guddaa ta'uusaa beekee, sagaleen uummata keenyaa karaa kanaan akka dhaga'amuu danda'u kana hunda isaa beeketooni gargaarsa barbaachisaa ta'e sagalee kennuu akka danda'u asirraan gaafanna. Ilmaan Oromoo social media gubbaarra jiran akkasumas diyaaspooraan dhimma kana mee jechuun dhimmichi dhimma lubbuuti beektaa, abbaa hubatuuf. Fakkeenya amma sirba keekiyyaa kan eeggaddaa, sirbi daqiiqaa 5 hagam takka akka miira ummataa ibsee, hagam takka akka hin beekta jechuun aartiin waan guddaadha beektee, jiraatinsa aadaa safuu saba tokkootiif aartiin waan guddaadha. Waan kan uummanni hagam xiqqeeffatee hojjechuu qaba jettee yaaddame? Egaa uummanni keenya aartii irratti akkamittiin akka hojjechuu qabu kana duras kan beekamaa turedha. Garuu hubannoo uummanni keenya qabu xiqqaallee yoo ta'e bifa aartii irratti jechuudha. Wanni aartinii fi aartistoonni Oromoo immoo gochaati jiran waan guddaa ta'uusaa uummanni keenyas beekee, karaa kanaan jijjiiramni dhufuu danda'u hundi isaayyuu aartistiidhaan karaa dhufuu danda'u, qabsoo Oromoo keessattuu sagalee aartiitiin akka dhufuu danda'u beekee, uummanni keenya deeggarsa aartiidhaaf qabu karaa hundaan waan qabu irratti deeggarsa guddaa gochuu akka qabu hubachiisuu barbaanna. Warreen biyya alaas jiran, biyya keessallee jiran, waan kanarratti jajjabina guddaa aartistoota keenya fi aartii uummata Oromootiif kennuun dirqama isaaniiti. Hundi isaaniiyyuu jechuudha, qabsoon keenya kan ittiin gaggeeffamaa jiru ulaan inni jalqabaa tokko aartiidhaan ta'ee beekuun barbaachisaadha. Kanarratti immoo tokkummaadhaan dhaabbannee, wal faanaa hiriirree, waan barbaachisaa ta'e irratti karaa aartii keenyatti jajjabeessinu, ulaa deeggarsi godhamuufi qabu aartistiidhaa fi aartii uummata Oromootiif godhamuu qabuun wal hubanneetonni wal faana dhaabbachuu danda'u dura jiraata. Bittinnaa'uu keenya laalanii yookaan dadhabina keenya laalanii toni diinni nutti fayyadamuu danda'a. Karaa aartii keenya fi aartii keenya ajjeesuudhaaf deemamaa jiru hedduusaa argaa jirra. Yuutuubota amma ammaatti jiran keessa illee kan argaati kan jirru Raayyaa Istuudiyoon isa jalqabaa ta'ee akka jiru uummanni keenya hedduminaan beekaa jira. Hin beekaas waan ta'eef, beekellee ammallee deeggarsa godhuu danda'uun akka irra jiraatu ergaa keenya dabarsuu barbaadna. Yaa uummata Oromoo kabajama, waan Abrahaam Raayyaa jedhu dhageettaniirtanii. Abrahaam Raayyaa hundi keessaniyyuu hin beektanii, nama gadadoo hamtuu keessa uummata Oromoo wajjin turedha, artiistota Oromoo wajjin turedha. Amma waa lama nurraa barbaada Abrahaam Raayyaati. YouTube isaa guutummaan guututti wal gurmeessanii, jalqaba sirba Bilisummaa Dinquu tokko riippoortii irra godhanii harkaa balleessanii, maali sirbi waa'ee nama ajjeese jedhaa maal jedha, wal gurmeessanii baay'ataniiti riippoortii harka godhanii, achi booda aadaduma inni sirba gadhiisuun riippoortii irra godhanii, sirbi inni gadhiisu nama ka wal ficcisiisuu maalidha, criminal yookaan terrorismii yookaan shororkeessa akka ta'etti wal gurmeessanii baay'ataniitti abbaa warra yuutuubiitiif riippoortii godhanii akkasitti harkaa balleessan. Yuutuubiin amma waa lama goonaaf artiist Abrahaam Raayyaatiif osoo hin ta'in ifumaa kennaaf waa lama waliif goona. Wanni tokkoffaan maali? Petitionii yookaan mallattoo onlaayinii guuramaa jiru jiraa. Ooluma seentanii imeelii keessan itti guuttanii, maqaa keessan itti barreessitanii confirm gochuudha dhumate. Petitionii yookaan mallattoo kanarratti hirmaachuudha. Inni lammaffaa, waan uummanni Oromoo keessattuu communityn, fakkeenya amma biiroon guddichi yuutuubii biyya Ameerikaatti argama. Magaalota hedduu keessas hin jira. Fakkeenya amma San Bruno keessatti hin argama. Achuma Ameerikaa Los Angelesitti hin argama waajjirri isaanii guddaan. Achuma Ameerikaa keessa ammallee New York keessatti argama. Bakka biraa akkasumas Kaanaadaa Torontoo keessatti argama. Biyya Faransaay magaalaa Paarisitti ni argama. Biyya Jarman magaalaa Berliinitti ni argama. Biyya Ingilaand magaalaa Londanitti argama. Akka community Oromootti namoota bakka buuftanii achi yoo ergitan, garaagarummaa jiru wantoota wal gurmeessanii akka yuutuubii kana seenaa Oromoo kana balleessan waan jiraa hunda akka itti ibsaniif abdii guutuu qabna. Uummanni Oromoo waan kana irratti hirmaadhaa, hirmaattanii akka waan dandeenyu goon abdii guutuu qaba. Yuutuubii Abrahaam Raayyaa yeroo dhihoo booda akka deebi'u abdii guutuu qabna. Viidiyoo kana waliif dabarsaa, galatoomaa. Bye bye.